yoo soba ta'ee jiraate maakii. Sobaa miti ilaalama jechuun nagiyummaa akka walitti araaramaa bakka keessaa maan fidanne isin keessaa midhachuu dandeessan. Hindidan hiriyoota xiyyanti erge ijoollee Kwaatar jirtu ijoollee Dubaay jirtu itti erge araaramuu didde. Habibti isiin wallahi laazim jechuudha maal si gootee jedhanii gaafannaan waa takka obboleessi macarrashaa obboleessa himadhee jenna obboleessi jechuudha yoo ammaan booda si deebite natti himinaan jedhe obboleessa dirasii himadhe hiriyoota isii dirasii himadhe jechuudha. Maaliif isaanin na himattaa naan jette amma isiin kan goote kanallee maaliif isaanin na himattaadha. Maaliif obboleessa kiyya dhattee himte maaliif ijoollee hiriyoota xiyyaatti dhattee na himatte. Erga araaramuu diddee ture namni walitti sana aarsu yaaleettu. Miseenjarii guruppii hidhanii diddee. Duba wal boqosaa jedhi wal kabajaa haa duba. Ani barudu ana na boqostee barudu haadha kee dhiiste bareeda bar maaki. Harmete jechuun namni yoo afaaniin walitti araaramuu didee walii galuu didee tokko yoo bar tokko tumeeti tokko kabajee wal jiraata bar akkasii bar namni wal tumaniitu wal jiraachuu qabu wal kabajanii. Lokeeshinii ergeeraaf wallahi lokeeshinii yeroo baay'ee ergeefii ture wallahi laazim lokeeshinii ergeefii kootu jedheenii ture wallahi. Ani haadha tiyyan fedha maaliif ummii tiyyan fedha yoo baddullee taate yoo caccabdee akka isiin jette caccabdee mana haftee taa'ellee isiin akkuma isiin jette san haadha tiyyi. Haadha tiyyi kabajaa irraa fuutee arrabsitee kan isiin jette kana malee waan biraatii miti habibti. Ani haadha koon fedha malee waan biraatii miti. Haati dantee umrii siifaa dheeressu arrabni humaan godhu unkaani ummatatii miti rasuula keenya sallallahu alaihi wasallam nu arraba humaa isan goone namni akka isaanitti arrabsamee hin jiru sanifu wanta godhu jechuu kanaafu ummati kino galchi maakii lamcayyoo maali neem kino tana galchi laal mucayyoo tan ittiin onnaa godhaa qoon. Ati amma najjeesteettee sodaatu jirtaa? Eenyu? Micoona jeesteetti sodaatu jirta moo maaliin yoo sodaatu jiraatte? Jeestu maaliif sodaadhaani? Guruppii kan hidhanii bar guruppii sanirra akka isiin didde saniin ijoollee sitti fiduu edaa baraan. Wanti dhaqi hin jiru wantiin eessa Joordaan hin jiru. Kinoola kootu kanaan jedheen kana laa. Kinoola mucayyoo tana galchi. Maali maqaan? Kennaa maay kennaa ka jedhu kan kennaa koo. Kami kennaan goomee? Kinoo ani la koomentii godhee ture la. Barreessi jeen. Lakkoofsa tokko barreessi hayyu. Ati amma dhuftee miidiyaa irratti illee himuun isii himuun walala biraas fiddi. An dhufteen ajjeesuu na wayya beetisaba kiyya arrabsitee an miila kinoo lakkoofsa tokko barreessiteerti kinoo. Cufaadha wanti. Ergadhu. Jaarsa deebisii. Jaarsa deebisii. Amma deeggartuu ta'e yaammatte moo tana haqa dubbattuu yaamteen? Ergadhu isheen boona garreeyanii bakka hayyu ergadhu. Bakka bareedu siya. Baasii. Meeshaa baasii. Ergachuun beektum coon? Ni beekti maan been ergadhu hayyu. Bakka. Hayaat ergadhu.
Ani wanta kusii godhuu danda'u kalaas dhaggeeffannee akka nama tokkotti ani si galee asirraa mooraalii hin keetuun barbaadu bakka abbayyi jeegas darbuu maal hin jaaladhu namni tokko waan nan galchinillee ta'u erga miidiyaa irratti namni tokko waan tokko bee yoo waan safuu cabsuu fi arraba hin ta'in numa si dhaggeeffanne jennee si dhaggeeffanne wanti akkanaa. Safuu cabsee bare arraba isii barane arraba isiin safuu haadhatii yaan arrabsite san bar gabbaasuun feeni baran. Anamma bar waasaap illee waa isii arrabsiteen bar si dhageessisuu danda'a garuu safuudha habibti. Jechi isiin jettu sun udoo amma si dhageessise waasaap irratti badaadha. An si dhageessisaa bar waasaap samee hafaa. Waan hin taane irratti fi akka hin taanetti dura rabbi namaa qabu maaliif jennaan amma haasawni ati haasawtu kun waan bareedaa miti. Nuti achi of kaa'an gisee isin lamee walaltan jechuun achirra of kaa'an laal. Ati qaalii sirra walaluu qaban. Feetu fuungaa ta'e Ani bara amma dhiirarratti waliin tollee baraan. Ooyi loona dubbiin kee akkasii dhisa gaafaatiin. Laala sirra walalanii liyaazau si bubbutanii kaanis si butee jechuudha. Bakka nam tokkoof fudhatamtee nam tokko ergas fudhate wayya malee. Deddeebitee dhiiraaf jettee walaltee warra kee arrabsiisuun. Kuni seenaa fokkota Oromoo keessatti aadaa keenyas miti kuni aadaa jaraa ta'e malee jechuudha. Kanaafuu dalagaa kee dalagadhu rabbisi haa eegu. Yaa'ii karaan si dhufee laala akkam gootanii beektaa namni yaa'ii karaan taane gisee si dhufee osoo ati badiin balleessinoo dhiifama gaafatta. Yoo maqaas wanta maqaas. Ani maakii bari yeroo baay'ee ijoolleetti ergee dhiifama gaafadheera bar yeroo baay'ee jechuudha waan hin balleessinetti balleessaa waan ani hin balleessinetti maaliif miknaata maatii keetiitiin balleessaa kiyya fudhadhee balleessaa yoo balleessillee yoo balleessinillee balleessaa kiyya fudhadhee wallahi laaziim jechuudha dhiifama gaafadhe ijoollee itti ergee dhiifama gaafadhe hin didde wallahi. Ani na ajjeestu reefi kiyya wallahi biyya Joordaan keessatti mirga hin qabnu maaki. Uduuduunillee wallahi laazii reefi keenya hin galu. Kanaafuu galatoomii galata qabda nagalchuu keetiifuu galatoomaa beektu. Yoon du'ettee garaan hin balleessin gaafa bareedu tiyya. Dhaggeeffadhu namni. Laa wallahi laazii jechuun dhiira irratti illee waliin lolu beeki. Dhiirri miliyoona beentee dhiira irratti wal loluu fi miti. Ani maatii koo kan tuqame malee dhiira hin fedhan. Maaliif dhiifama gaafadhee bakka dhiifama sanii diddee haadhatiyya guruppii hiitee gaggalabattee kaan gootee waa isiin gootee suuraa qullaa gootee dhiisi an kana hin dubbadhu beeki maakii rabbummaa naa dubbatu malee biyya kanallee galuun rakkisaadha amma fixachuu inshaallah ni gala san biyyeetti ol finnash galatoo maakisha. Waan nun gocheen dhaggeeffanne gaagaa'is bakka akkam goone duba kana tiktookiin akkana qaba dhaggeeffanne baga dhaggeeffattanii hunoo akkanaa jira akkasii jechuu maal gochuu dandeenya isin galee namni kabajaa ofii eeggachuu qaba kabajaan kee kabilaal wallahi istiil maaliif dhiira maallaqa qabu hin taane dhiira miileenaan tirereenaan qabu kan maal fedhellee ta'u irratti waliin loliin unkwaan hawaasa kan qabne waata kan qabne irratti walalu miti khabar yoo jireenya kee nama sirraa jijjiiruu irratti illee walalu sirra hin jiraatu kabajaan kan kee maallaqa inni qabu san caala waan ta'eef kabajaa kan kee maallaqaaf jettee yoo gabbuuste kabajaa kan kee maallaqaan jijjiirdeebistee sirreeffachuu
yoo duuteellee qabri jiraatte bari taate akkasiisan jedhamtaa bar yoo haate tante nama bunnaa beete hojjetu taate bar taati bunnaa beete daleedu sani bar taati dhiira irratti akkasitti namarra waltumtee nama waan namaa fudhatte sani bar haa yoo duuteellee maqaan kan kee haadha ilmaan keetii jaamama jechuu kana jechuun maalleen maqaa kan kee kabajaa kan keetillee siif wanni hin jiru kabajaa kan kee eeggachuun isinirra jiraata yaa'u ani isinirra beekee isin gorsuu taakeenaan akkas ta'e osoo hin ta'in zi waan akkanaa dhuftanii himtanillee bareedaa miti yoo waan akkanaallee isin mutatte taftanii waan san keessa akka namnillee isin dhageenye wallahi khaatame sun sheemidha khaatti sun sheemidha because dubartiin immoo dhiirtii isin jala haatamte jaarsi keessan isin jala yoo haatame gadditanii akka waan baqqaa rakkattanii nama waliin lolina because ogguma duraatu meeshaa sin fayyannee mana keessaa sirraa deemu duraanuu osoo yaadiin haayilaandii qarshanii bitteetu osoo yaadiin haayilaandii qarshanitti heerumte bishaan maqofa kan namni hundinuu dhugu yoo deemu abbaan fedhe bara hulaadhadhee bishaan noo baasee yottiin si obaasaa bara nama akkasitti yoo haate heerumtee sirraa deemte yaa rabbii meeshaan nan fayyannee duraanatti fidde baganarraa fudhatan እንኳን ወሰርሽ ተገላገልኩ እትት አልহামዱሊላህ ይቹ qabda ከረቢ ሲፊዲ ኸብራ የገቹ qabda ማለት ገዴ ቤቴ ምሽት ሳቀቴና ማወለሉን ስሪ ምቲ አበደን ደሞ ብሬዳ ምቲ ሲኒገሪ ዮ በር ዲርቲ والله ንስንንጃ ረቢክ ያኒ ስን ረቢክ ይሩማኑ ይቹ ዲርቲያማ ጊዜ ይሰንረቱ ወለል ተንበሪ ቱምቴ ነመራ ቱምቴ ወፍደትለ በርሲፍ ከበጃንጋው በርመን ኬሰቲ ሰኒ በይና በርኑቲ kana marra fudhatan nama marra fudhatee mana keessa bar kabajaan qaba because tumtee bakka ifi fuuteereni fudhatteen kamisa kabaja yoo ifi si barbaade setti dhufe male namarraa fudhattee akkamittiinuu na jaalateetii maal jeetim no wanti nama waan namaati jechu bakka የሰው ጥንብ ማንሳት ጥሩ አይደለም እና kuni bareeda miti obboleetan tee gaddisiisu ምናምን bareeda miti yoo garuu inni nam lama fuudheen walta'insaan nam lama jaartii lama godhatanii jaalalaa gammachuudha waliin jiraachuu illee hin danda'a wal dandeessanii waliin jiraachuu akkasiillee hin danda'a yoo akkasiin barbaadantati nagayaan waliin wal gorsita waliin taanaan adda bahuun osoo jiru dhakaa waltumuu maalii waltumuu hin jiru baqqaani jiraami akka jechuun biyyi teenya guddoo taatuu baattullee sammuun teenya guddatuu qabdi biyyi teenya maallaqa qabaachuu baattullee sammuun teenya garuu miskiina ta'uu qabdu sammuun teenya tujjaara ta'uu qabdi sammuun teenya guddatuu qabdi sammuun teenya bal'isnee yaaduu qabna akkuma biyya Itoophiyaatti xiqqaattetti akkuma diinagdeen xiqqootti sammuun keenyallee waan hundaan xiqqoo ta'uu hin qabdu jechuu barbaadetti maal dhaggeeffattaniif galatooma guys anta Isaaq እንዴት ነህ ሴልሚ السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دكتور. عرفنات الدكتور انجني دكتور والدي. دكتور ما في عندناش سلامنا. دكتور علوم. نجا والله الحمد لله كمتي. جرت أنا قوما. والله الحمد لله نجا. مكرنا بوكس لساتيو قلال ما يعني بيتا. أنت منو نجنه دكتور مطلع. أرى زيكو ميجر موري يسمى نبرة. بالضبط. إيه يا كي من دونتا كيالش قافين كي مالك كتئ. አሁን የመከርሽውን ነገር አንቺ ላይ ቢደርስ ተቀበያለሽ? በጣም ቀላል አድርገሽ ላንቺ ኢቪ ነው። እኔ ላይ ቢደርስ ለወንድ ብዬ አልደበድብም። ወላሂ ግን አይረብሽሽም? የፈለገ ነገር እንደውም ስተቴ ነው የሚያሳዝነኝ። እኔ ላይ ቢደርስ ስተቴ ለምንድን ነው በቃ መጀመሪያው ራሱ የሚወሰድ ሰው ጋር መኖሬ ራሱ ያሳዝነኛል። እንደኔ ነው መልክ ማለት እኔ ሰዎች ፕራውድ ባያርጉኝም ጠንካራ ነሽ ባይሉኝም ጠንካራ ሴት እንደሆንኩኝ በራሴ ያውቃለሁ። እውነት ነው። አዎ ስለዚህ ምንም ቢሆንም ያማል ግን ህይወት ይቀጥላል። ገባክ አይደል? ይቀጥላል ግን ያማል። እንኳን ሴት አይደለም ወንዱ ጀግና የሚባለው ወንድ ደካማ ጎኑ ሴት ደባደብማ እኔ የፈለገ ነገር ቢያም ራሱ ህመሜ ማለት ነው እንዳላመመኝ ነው አልፌ ነው እንትን የምለው እንጂ والله بفصم الله مسكرين على الدبادب من هناك نو
ሰው እኮ በጩቤው ይወጋጋሉ እኮ መደባደብ ብቻ ወንቴ ወላ ጄስ ጀረበር ነምኒ አይ ያ በዘመናችንም እኮ ክሊዮፓትራ የምትባለው የእናንተ ሀገር አንቺ የምትኖሪበት ሀገር ንግስት የነበረች ትልቅ ጦርነቶችን ብዙ ቄሳሮችን ያስጨረሰች እንዲገዳደሉ ያደረገች ቆንጂዋ ክሊዮፓትራ የምትባል ሴት አለች ታሪክ ውስጥ በፊት ኃይለኛ ጦርነት የዓለም ጦርነቶች ተነስተዋል በድሮ ጊዜ ማለት ነው ሰበቡ እንተ ለንግስቲ ተካ ሄዱ በሬዶዳ ቆንጆ ናት በጣም ልዕልት ናት ግን በሷ መቅሷ የምትፈልገው ግዛት ማስፋት ትፈልጋለች እሷን ያገባ የሮም አገዛዝ ስለሆነ ነባይ ወራና ሄዱ ሰበብ እሲ ነሞን ሄዱ ወልፊተኔ ጀረን ጀነራል ሄዱ ዱቤረ ሰበብ እሲ አነፉዳ ረት ወልገላፈተኔ ወራኒ ባይ እንደምፊያሜ ጀራ ኩኒሞ ኔቸሪክ ዱበርቲ ወለለ ሞዲራ ወለለ ይራ ወለለ ዱበርቲ ረት እንጨትለ በሬዱ ተነረት ዳሬ ጥሩ ነገር ነው ይሄ ሲኑረት ወለልተኒ ኑት ሲኑረ ወለላ ሁናም ላይ ረውላ ሁናም ጊዜ ይምቱልኝ በጣም ደስ ይላል አሁን እኔ እንደዚህ ሲሰማ ደስ ይለኝ ወንድ አንቺ ላይ ወንድ ሊደባደብ ደስ ይልሻል ፌት ግን ወንድ ላይ አይመደባደብ